jechuun koo akkamti yaada kee jijjiiruu dandeesse? Amma garuu hireen baay'ee waan natti gadditeef kana gochuu kan danda'u ani osoo hin taanes kitaaba waliin beeknee baachuu si dhibbise miti. Hireen nama maal akkan siin jedhu hin beeku. Gammee waan hin jaallanne yookiin miira waan hin qabneef sitti fakkaata? Shamarri tokko dhiira tokko yeroo naaf kennu jechuun akka sangaa finyoodhaan hidhameeti. Kana jechuun abdiidhaan eeggata. Deemuu hin danda'u jechuudha. Aha, kun immoo gaaffii maalii qaba? Akka natti fakkaatutti jechi Unity in Diversity jedhu yeroo baay'ee miidiyaarra waan dhageenyuuf homaa waan haaraan qabu. Yoo dhageenye jecha kana waan dhageenyeef waan ergaa hin qabne nutti fakkaachuu hin qabu. Suuraawwan hanga har'aa kaasitti qulqullina waan hin qabneef milkaa'uu hin dandeenye. Dogoggorri kun immoo akka irra deebi'ee mudatu hin barbaadu. Ana malee akkamitti miidhagee kana yaaddaa jiru. Hiree walii galtee dhabuun isaanii baay'ee na yaaddessa. Akkanatti yoo na amansiisuuf wayya. argitee miti akka isaanitti walitti dhiyaachaa jiran. Addanatti buuteen jedhin malee gaaffii tokkos gaafadhu. Garuu hiriyaa kiyya irratti shira xaxaa jirta yoo ta'e foon aadaa koo firii ani sin dhiisu. Sarpiraayiz. Piraktikaaliidhaan lafa buusuu dadhabnee yeroo komachaa jiraachaa jirra. Saafurmaata barbaadu fambisuuf barachaa jira natti fakkaata. Ana kanan jedhu daftii. Iccitii na dhumsitu qabdama. Maatummaan bara garaa tokko ta'uu darbee onni walitti yoo xiqqaate wanti jedhamu garuu barbaachisu. Wanti bor ta'u kun garuu fagaachuu baatee baay'ee natti tola. Yoo sitti muufattis dhugaa qabdi. Diina ishee waliin hariiroo uumtatti kanatti jiraachaa jirtu. Dhugaa dubbachuuf bilisummaan natti dhaga'amas taasa. Sirrii kee jette. Giiftiin isheen gaaddidduun qabdu sun akka hin dhageenye. Anaaf si gidduutti hafuu qaba. Gammeen dogoggoriin. Akkuma shamarran mooraa keenya hundumtuu siinsi barbaadan dhiironni hundumtuus immoo hiranii barbaadu. Jirraanis immoo dhiiradha. Ati dhiyeenyatti argiteen hin beektu?